Gaarii dalaguun jaalala si badhaasatti, onnee lammii keetii keessa si qubsiisti. Kaniif kannee ifaajee hojjete hojii boonsaa yoomillee isa faanaa jira uummanni isaa. Gaafa qabsoon teenya bibiliixee cimtee qeerroon bookkistee bakkayyuu ol kaate tinnisee duubarraa duree tahee cimsee fuulduratti oofaa ture onnachiisee. Dhugaa qabna tokkummaan falmanna tarsiimoon masakamnee naamusaan sossoona shakkiin qabaatinaa ni moona ninjifanna jechuun hamilchiisee abdii itti horee jajjabeessaa ture qeerroodhaa fi qarree. Dhugaa hin haalinaa dhugaan hin haalamu namni akka isaa yoomiyyuun argamu. Gamanaaf gamasis mil'atee dubbisee ganamaaf galgalas ummata caqasee karaa irra wayyaa qoratee hubatee siyaasaa ammayyaan Oromas injifate. Yeroo inni jalqabaa eegalu sochiisaa jarri arganii ciminaaf ulfinasaa jalatti siqanii laalanii akka waliin dalagu kajeelan yaadanii. Keessi isaa sabboonummaan kan guutame ilaalcha isaanii dideetiin morme itti dhaadateen eenyummaa isaatiin dhugaa itti hime osoo hin dhaamotiin. Ani of tahee jiraataadha yoomillee I am Oromo first arraa fi borullee je'eeti miidiyaa addunyaa gubbatti Oromummaan dursuu hime alagatti. Leelliftoota sirna kalee rifachiisee Oromoota mataa nu ol qabachiise. Qabsoo finiinseetii osoo addan dhaabin neetworkis hidhate qeerroodhaa waliin. Qilleensa Oromiyaa guutuu hordofee ummata isaa waliin mariis itti fufe. Fakkeenya godhachaatii goottan isa duraa xurree isaan baasan irraas dhufe har'a. Maladawaan qeerroo agarsiisaan daandii saaxil baasaan shiraa kan dho'isine badii. Sodaa takka malee qoma isaa dho'atee aantummaadhaan falmee as gahe jabaatee. Xiinxalee xiyyeeffannoon akeekaa takka jalan galtu tilmaameeti beekaa. Ulfaataa namaa sanyii saba guddaa kabajaatu malaaf ilma abbaa gadaa. Goota gitan qabne leenca fakkii namaa Jawaar Muhammad tokkicha akka kumaa hayyuu duree qeerroo xiinxalaa siyaasaa mataan nuufaa bulu yoomiyyuu nu boonsa. Xiinxalee xiyyeeffannoon akeekaa takka jalan galtu tilmaameeti beekaa. Ulfaataa namaa sanyii saba guddaa kabajaatu malaaf ilma abbaa gadaa. Goota gitan qabne leenca fakkii namaa Jawaar Muhammad tokkicha akka kumaa hayyuu duree qeerroo xiinxalaa siyaasaa mataan nuufaa bulu yoomiyyuu nu boonsa. Barreessaaf dhiyeessaan an Hamza Amaani.